Mi'a achi hin baasin bismiya jallattuudha isin qofa. Akkam nagaa? Fayyaa jirtaa? Fayyaa naguma qophooftee? Maaliif? Jechuun soddaa fudduun tirfiidha yaani akka carraa yoo si moo yaadde haadha buuka. Jara keenya kaleessa akkuma tapha eegalleen silkiin isaa harkatti allagee allagummaa jedhamaayyuu harkatti dadhabee wanta ta'e socho'uu didee osoo adabiin osoo kofee irraa murqii irraa jala ba'ee amma soddoonni walitti dhufanii jechuudha. Soddoonni walitti dhufanii inni haga ammaa yoo waan intalatee na fuudheef waan na adabu hin dubbanne ani garuu akka raachinuu baanu soddaa qilleetaamidha waan ta'eef adabbiin kiyya adabbiin tokkoffaan jechuudha. Adabbiin tokkoffaan kofiyaa irraa baasudha. Akka raachinuu baanu soddaa qilleetaamidha waan ta'eef adabbiin tokkoffaan kiyya kofiyaa irraa baasudha. Inni galee akka inni kofiyaa irraa baasu immootu adabbiin lammaan hafee ka kofiyaa irra guddaa adabnaa jechuudha. Raappartichaa soddaa warra Arsii Zaaree Ezigaa Firii geenye beellamaati. Soddaa yoo jennu isini warra Gondar Goojam kanatti fudhatan. Soddaa Dooktor Aslii abbaa manaa haadha Faaxee abbaa Faaxee wajjin tapha qabna amma tapha beellamaati. Taphni tapha guddaadha. Taphni tapha guddaadha. Ani ummanni kiyya na jaalata hin nafa jedhe isinitti himuu dhabe soddaan nama giiftara hundatti himataniiru. Kanaaf tapha sadii taphannaa yoo rabbi nu dandeessisee lama moone jechuudha. Lama moone adabbiin koofiyaa irraa fuudhee rifeensi isaa ka akka asliiti moo ka akka hangaasatii nu garsiisa amma ga warri leenca qopheessisan keessaa qabdan jechuudha isinitti himne waan ta'eef qopheessine warri leenca keessaa qabdan warri ilillii keessaa qabdan warri ababaa keessaa qabdan warri askiriimii keessaa qabdan warri taaptaabii keessaa qabdan homa qabdan taaptaab gootan jechuudha nuti wanni barbaannu mooyachuudha koofiyaa irraa fuudhuudha. Inni kun dhufte bareeddullee tapha sadii kana jechuudha. Tapha sadii inni I think giiftarootatti himateera. Dooktoriin immoo waggaa 27 waan isinii barateef waa'ee himatu kanan beeku isaayyuu soddaa fi hunduun tirfiidha irra kaayannee nuti. Isinii galee soddaa hunduun tirfiidha jennee tuma dhiifne. Intalollee na dhiiftu intaloon isallee kaleessa xiyyaara hundaan na darbataa turte jalatti inni amma jaartii fa'a abdatee amma. Haati faaxellee akka jaarsi isii saaxilamu hin barbaaddu koofii ana irraa fuudhu hin barbaaddu anuun agarre jette. Inna yoo midhaa amma dafa koppiliinki sheer godha amma hundi keessa dafa haati faaxellee cafaana darbuun mara dafa adabbiin koofiyaa irraa baasudha. Koofiyaa irraa baafnee Hamzaan istaayilii araadotaa ta'uutiif godhatamoo malaaxaa qabaa laalla takkaan agarre amanu saahiba sirri saahiban agarre hoggaan irra saahiba. Sini galee dafa hundi keessan koppilinkii godhaa koppilinkii 10,000 galuu qaba taaptaappii miliyoona galuu qaba tapha beella. Yaadni keessan wallaahi hin baafatu mo'annaan hin baafata bilbilaan walii galle soddaaf soddaa jidduutti noo bilbilaan walii galle bilbilaan amma naa bilbilee yoo si mooyadhe lama si mooyadhe koofiyaa hin baafattaa ee hin baafadha. Yoo na mo'atte waan feete na adabii jedhe doktoriin keessan akka salphatu barbaadani dafaa kan walii galle fiduu amma fiduu namni itti iyyattu itti bilbilattu jira abbaa feete bilbilee fidi moo'amu inshaallah doktoriin hin moo'ata jedhee of abdata hawaasni isallee dhufee jir jedhee kun kun leenca qopheessee kun ababaa qopheessee kun askiriim qopheessee kun makiina qopheessee kun motora qopheessee kun quba ofii qopheessee aappii buufatee kan ittiin taaptaap godhan. Koppilinkii kun akka ajaa'ibaatti godhaa jiran 600 gahan jechuudha osoo hin kadhatin. Innaa fidat qopheeffattee Hundaa godhaaree nama 900 muumaa saddeet nama bila kanaa jette waan inni ciccimsan hundaa si godhaaree. Hundi keessa koppilinkii godhaa jedhu. Amma linkii godhee asitti hin jirtan. Gooban namni kun. Are you ready, Soda? Are you ready? استنى يا حبيب قلبي، استنى. Waraabanne warri waa waraabu qaatasi waraaban yaa. Rabbara Ingiliffan beeku. Ingiliffa taaftaan gootee bara Ingiliffa likkiin dubbanne bara Ingiliffa taaftaan gootee nan dubbatte. Guys, hundi keessan tap tap godha. Mucaa Toophira jiru kana follow naa godhaani. Hundi keessan banne banne banne. Mana kiyya dhuguma mana tapha beellama fakkeessan. Nama sootan eegalii copy link 200,000 galchaa dafa. Miliyoona jechuun isin jalaa fagaata nama 600,000 miliyoona galuu isin jalaa. 200,000 galchaa haga inni bira na duuba gaggaafadha. Waan saba ofiitti godha himuun wannoo jira. Kanama kana nu caala ka ofii keessa keenya baasnullee akkasuma dhugaa rabbiitti jechuudha. Isinii galee kanaaf booda sa'aatii 3tti uummata keenya wallooti waan kiniina rasaasa binnuuf uma xiqqoo xiqqoo walitti qabnaaf waan ta'eef booda koota. Ishii amma mootu sodaa boonellee. Sodaattee? Maaliin sodaadha sagalee ta'e irraa qabeetii waan biraa jira. Eshi. Eegallaa. Ee galata basanii taphannaa abbaa lama moo adab. Abbaa lama moo adabaa. Ee. Bismillah. Pum! Guys, eegaleera taphii. Quba keessanillee kana silkirraa waliin fuudhaa daqiiqaa takkaaf madaamii eeyyamadhaa warri mana madaamii jirtanillee. Biran taa'inaadha, biran taa'inaadha. Guys! A'uudhu billahi uummata kiyya harki irratti du'e kaa tap tap godhaan jiru. Uummata biyya kanaan mee harki isaaniidha dhigittedha. Malaaxaanaa dharraa fuudhan. Shabaab! Jalli jira teessoo bade malee. Bara isin bira akkatti itti bara duraa namichi. Aboo Akka namni dhufu godhaa guys. Namtichi sana koofiyaa kana irraa baasuu qabna jabaadha. Double tap. Double tap guys. Double tap guys. Eeyyi shaksi double hundi keessan silkii qaxaqqaxa yoo caccabe ana isinii bita. Dura qabaat guys jabaadha. Harkaan tap tap godha. Maan sodaataa jiran nu jala dhufani. Hundi keessan tap Nagaafadha waan harki keessanii. Billaa aleeku. Yoo maal taate? Guys jabaadha. Wayyaa rabbii kiyya. Taaptaabii isaanii kan itti fi godha isinoo maal godhu jirtu? Jabaadha kutaa bira. Namni 2,000 kun taappii yoo gootan 6,000 taatan hundi keessan taappii gamma. Jabaadha hundi keessan. Guys hundi keessan. Halo. Nagaa ooltanii? Yaalsitti bilbilaa jira kun gadhee. Nama namitti yoo dhufte nu dhiiftu jabaadha jalaa fiigaa dawwala ta'e. Taroon kana irra xiyyaara hundi itti darbaa turte bar silkii isaatti qabee miliqe malee. Xiiqii keessa galee koofiyaa baasuuti deema. Kunoo bilbila ta'e. Bilbila ta'e amma isii takkittiin irraa qabuu hin dandeettu ijoolletti. Achi qurxummii hunda dura abdii kuttanii teettan. Ayi dawwalataa jira wallah. Bada Saalim dawwalataa jira bannaa kuusaa jala jirtu. Ayyi shaksi ababaa. Namni hundi keessan ababaa takka takka namni 18. Ababaa takka takka namni 18. Guys namni 18 ababaa takka takka. Namni 18 ababaa takka takka tuujiyye welcome Abdiisaa welcome. Oodom Jamiilaa welcome. Hundi keessan faayidaa dhufa sagadichi. Guuteera nu bira. Thank you very much. Doctor Mukhalil Faayidaa ko thank you. All of Abdullah thank you very much. Arsicha thank you very much. Jamili nama dura jira thank you. Guys Jamil now any gift Jamil no gifting kamu lama dem gifting kamu babure welcome Tabbar mizan gifting kamu lama ni guys. Boom jetti bar. Maaltu uumi. Hamdu ko thank you very much. Jabaadha Hamduun kun onnoo isaa haaraa follow naa godhaani. Guys Jamil no. Areeda durba iyyee xurumba. Guys nu waa'ee bar. Isa. Abbaa biyyaa Makii. Makii abbi. Mu godhaa wajjin haasa'u. Zanaa jenna. Kolkoloo. Jechuun isaaniin hin boona beekte laa zanaa jee taawa kol. Bas waan inni ichi jiru asumatti itti fayyadamaa isin. Bishaan baadhu dhugee sanaa jee taa'an. Qaaraa homaa jiru. Haa, manni xiyya mana dardaraati. Qaaraa fi maalii maaltu itti nagee. Guys! Jaartiin dhufnaan jabaadhaa nun dhiirtu osoo. Go! Abboo, ijoolleen kiyya. Soda! Galatoomaa የኔ ውዶች. Yaada kennimee tilmaam. Inni baay'ee. Hin baata ofitti amantee? 100%. Eh? 100%n bareeda kana daawwadheera sanaa baay'ee. Taa akkatti xerraqin jedhani ani yoo si moo'e kama dhugaatiin dhiisu garaa jabaadha aadaa biratti hin beekta. Harka kennitu. Abadan. Taa'ee harka kenni. Hin kennu harka. Asiin namurra nakaa caaluun jeesanitti hin kennu. Guys, amma tapha kana moonan achumaan Oofiyaatti fillequ ofirraa ol goosisuudha jechuudha. Sadii. Sadii. Innaa maali afaan taphni lama isa jiru. Ara tap tap godhaadha. Isin abdallee akka laffeera adii asiin namurra hin jaabaran. Isin maal gootan? Shabaab! Akka Abdii teessanii barra abbarii keessa akka isin dura taa'ee kana zanaa jee haasa'u. Maal taatan isin? Bar namni an qabu kun narra saasuma bar. Eh? Kabajaa isaan isaanii Ha? Kabaja isaan raappara isaanii diimaa kanaaf qaban kan taa'ee nafiisa. Ililli 21, namni 21 ililli qopheeffadha. Namni 21. Maal isin haa godhu? Hin fudhata. Isin bara Jaalateen fudhatu. Ililli 21. Ililli 21. Ililli 21. Ililli si guute. Ililli si guute soda. Guutuu jira. Guute maashaallah. Yalla yalla guuteera. Guys, awwaal nyaata dabilno. Dabilno. Ah, daktoorri hokkee nu qabuuf deema billaa aleeka osoo isin asitti teessanii. Double, double, double lamaan amma. Guys, lamaan. Nu bira tareedha. Waan ijoollee koo lamaan guys. Umar, Umar. Shabaab godhu jirtan. Hojii koo. Dabisa. Thank you. Ara dabilno bannaatachu ta'ut ta'ut kinyaa. Doktor Abbaabi. Naree. Feesan qabletti share godhateera. Baabi abbaa biyya bareeddu. Ina afaanii waliin tuttuqu tuqaaji. Hamdu Tuuji. Tuqaaji giftarri kiyya sirraa tuqami. Galatoo. Ayina. Godhateera gurbaan jabaadhaame. Lamaan ni nyaa. Ina. Nina kun. Maaliin isin dhukaasa yaa rasaasni na bira hin jiru, maaliin isin dhukaasa? Maaliin isin dhukaasa jiru? Dabarra bakka. Pi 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 pi. Osoo isin as tetteessanii. Soddaan koofiyaa baafataa jiru guys akkamuma. Abadan abadan, raapparii dhaba raapparii ko raappara isaanii sabboonaa kana taphatti hin kabaju hawaasni isaanii. Intee waan taatee doktor. Intee zanaa fataa ja'a tap tap godha. Alaa zanaa fataa isin godha. Bara dabaree bara dina kanaa daastiidhaan zanaa fataa isin godhaan ture miti. Akkamiin nama kanatti viidiyoo isaa agartanii itti kofaltanii zanaa jettan. Har'a akkamiin salphisuu barbaaddan? Wallahi. Amma asirrattuu daasii isiniif hin taphata. Rifeensa kee ilaaluu barbaada hawaasni. Nuti ilaaluu barbaada. Namni soddaan kee ilaaluu barbaada. Hordoftoonni kiyya ilaaluu barbaada. Hin jiru, hin jiru, hin jiru. Never. Maali? Doctor. Abadan abadan hin milkooytu osoo. Saniifin sabboontoota dila kanaas jalaa qabu. Raapparii isaanii ka waggaa meeqa viidiyoo isaa ilaalanii zanaa itti jechaa turan har'a akkamitti salphisan? Namni viidiyoo tiyya arkee koflee guyyaa tokkollee seeqatiin hin jiru. Har'a akkamitti isa salphisan? Kolkolow. በጣም ያሳዝናል። ሱልጣን መውጋ ራባቱ እንደንደንጋይ ይህን ሼር ቁርአን ጅርታ እንዴት አባት ይሻለናል? በእናታችሁ ሼር ምናምን ተደራረጉና ይራባምና ራባፍ Nafiisa osoo suma na fannisan. Maqaan keetii fi suma na fannisaniinis walitti dhufa. ባረግ ሀጣው ቢበቃ Si daktoor bar daktoor. Elaa namtichi kun nama kabajamaa, nama sabboonaa, nama takkaa gandummaadhaan nama walitti hin buusin, nama takkaa waa takka nama miidhin, waan takka takkaa nama miidhin, nama bilisa viidiyoo takka hojjetee fi hawaasa isaa zanaa fataa godhee nama isaan bashannansiisaa ture bar. Ko maal taate? Ati mataan kee viidiyoo ilaaltee guyyaa beeka zanaa itti Amma bar nama walitti buuftee maarree poolitikaa biraa osoo hin taane nuti tokkoffaa akka warra soddaatitti jaarsi intala teenna qaama rifeensi isaa guutumoo hir'uudha laaluu barbaada. Andooftoonni akka doktoraa tokkotti illee maali rakkoo irratti halkanii guyyaa kofii afran buufne kun yaaddoo natti ta'e. Yoo rifeensa qabaatte akka gilee biraa akka ofii kofiyaa yeroo hunda hin godhanne. Yoo hin qabaanne immootu sii dhaabuuf qaddoo xiggana akka Naziir Habtaamuu lamaa lamuufaa yoonii maanyaafaa dhaabbata sanis sii dhaabuuf laaluu feenaa jedhan kun ijoolleen miskiin. ለማንኛውም yoo mooyanne ilaalla yoo mo'achuu baanne nasiiba tapha dhumaatti gaayis hundi keessan taappii godha carraa yaalla sheerii godha taappii godha. Gaayis tapha dhumaatti amma yoo kana moone ilaalla. Yoo akka kanaa moone ilaalla yoo kana dabamnee baane. Raapparii keessan isin Taappii godha gaayis yaa lamma taappii godhu harkini Raapparii keessan. Hin barreessiteefi na dhaqqabi tapha dhumaatti yaani jirta asin ati jaartii jabduu sanuu qabdaa itti barreeffattanoo ta'e rafaa jirti. Gaayis jabaata! Bin godha haa bar isin kun. Ara isin ana jedhe akka hoolaan abbaa gaarii qabutu haala haala ciisa jedhanii. Sanaa Hundi keessan taappii godha hundi keessan taappii godha. Namni tokko 40 naa kenna. Hoolaan abbaa gaarii qabutu haala haala. Baaskeetii lama gaayis. Wannan hidhama. Eeni wajjin nyaatte. Dhiisi mee laphee tokkoon naa jira. Faayizaa. Muka nyaadhu ati. Awa bara hawaasni isaa kun. Gaayis Raabbarii isaa kun hawaasni jaalatama. Gaayis yaala. Ayyuu. Jabinoo yaalaan sodaatinu. Jabinoo gaayis. Raabbara isaanii salphisuun fedha. Gabaaf jabinoo yaala. Maal isinii haa Jabinoo yaalaan sodaatina. Naasirii! Keeppii lamara. Kuma shannu jalaa miskiin. Maal isinii haa Mana dhaqee duraa irraa baasu. Sanii shakkee irra bilaa eegeedha wayi qofa hajiitinas wallaa irra. Taa bulte. Elaa qamaa bullee gisee dhufe xiqqoo irri bira dinnaan bakka akkanumatti hin taa'aa ture dhiiroo akkamii wayi dhufa hojjeessi shakkee ture. Taappii godhaa akka walitti ol dhiyaatan. Falmee. Bareeda durba iyyee durba. Anta yaa beelelle allee. Rabbi si baase bakka. Bara hawaasa kiyya kana hawaasa bara akka hamileen jechuun ni jiraa miti. Elaa keeppii lama faana akka hanbareen maata biraa baasuu dhiisi. Ati maal taa'e tokko. Korsaayi salaam no. Bara hawaasa kiyya kana. Hawaasa kiyya kana. Gaayis kanuu jirra. Yoo dandeettani. Maal isin yaa godhume? Mee maal isin yaa godhu Nafiisaa? Billaacha bara kan akka lapheen dhadhan qaltaati yeroo 100 wallaahi. Isa yaa Warri koofiyaa ta'e ilaaluu fedhu akkatti ej jedhee warra achi kennu abaaraa. Jedhu akka wanti jedhaa rakkisaa. Okay. Alo. Taappii waliin kaluu jira yoo keessaa qabaattan. Tiyyiin bakka. Bilisee. As gubbatti hoolaa duwidha kana gubbatti hundi keessanuu. Warri asitti ababaa darbitan, warri asitti tap tap gootan, hundi keessanuu as gubbaa anaa isiniin deema. Billaa aleek. Maal isin yaa godhu? Taatirimbaa. Waay waay bilise. Yaa bilise. Yaa. Maal haa godhu doktora? Guys, Abduu follow naa godha. Qabaateera. Ta'uu fi ta'uu dhabuudhaan wanni ati jalqabaa wanni ati baruu dhufte ta'uu fi ta'uu dhabuudha. Haniyyee. Itti simmintoo tolchitee itti qadaade nu galcha. Qoyyaa kee. Wayi. 1 million seenee. Miliyoona seensisa.